inni baalagee ta'e obboleessa kee guddatu baalagee ta'e kabajaan jalaa gad jedhi jecha inni jedhu fudhadhu yoo gabbuute waan biraa haasa'e jecha namni siin jedhu qalbeeffadhu jalaa fudhu mataa afoon dhaabatin namni gara laafoon kun si oli osoo si abaare duriyyannata isaa laalte yookiin waan inni haasa'u laalaa oolta garuu osoo haasiin jedhe rabbiin sababa isaa haasi godhuu danda'a. Taa'ee wanni sirra darajaan waan ta'eef nama si caalu waan namni siin jedhu dhagaye nama jaalachuu waan tokko yoo namni haasii jedhe waan inni naan jedhu mai sarota ko beeta ka balan arre daltu odala dhufisa kan tokko beeta sababa arre daltu dala fi isi arre ujade arre odala dhufa duban fi gabeete balan jalala kuni bakka tokko egale mana baay'ee seen amma sababa dheengaddatin talambaa jaalatte gamada fitti dhaatte dhaabattuuni jechuu kaatina nagarre kana ani immoo asumaaninin akka waati namatti jirtu siiloluu kiyya beeka yaada kiyyaatitti siilolee si arrabsee si dha'uu kiyya beeki miira keessa galee jaartii dhiyeetan taasii kabalaan am jalleesse abbaa ta'e kaasii akkana tashkaraa karta kana dhayxeen kun muka san biratti lafa dhoofte kawaan biroo dalagu nama birooti ka cinqisiinu nama biroo obboleessa kiyya ammallee bara akkasinitti radaa jirta okay taa'e abdii si kana dhanillee taa'e garuu akka biraan naageettu ati abdii sirraa qabaaniin rakkoon qabu sirriidha gorsaan tokkoffaa si jaaladhaa si kabajaa waan ati naan jettu illee nagaa waan kana garuu haadha faatee birallee naagaa yoo dandeetti anaafis illee waliin nu fidi kalaasin dhiisaa waan isin naan jettan fudhadhee jira maa wanni miti ayyee galatoomii fi waatoo maalitti baatee sageette Network kabe. Network isaatu kabe. Fuad. Mee achi keessatti bilbilee si bakka keessatti bilbilee inni network yoo qabu gara faate taraabala isaan beekatti bilbilee keessan. Akkanni wallahi ijoollee zamana kana wajji. Mee maati faate dorga ceefte fudhaddaan kutti maal mu golchuu dame.